Boo. Wa. Waraabbadhu. Wa maal? Abbo lubbuun numa jirta? Taa jiraan isin seera. Manni amma isin darbe ijaan dhani. Maaloo kan suura Lubbuun numa jirta? Amma kabajni irraa ifani. Eh? Amma cirqiin irraa ifani. Jarqii. Eewa ijaan dhani. Ija sidhani? Ijaa harkallee qaamni guutuun na ilaala. Wallahi jira. Asin na busanii kutan. Ha? Asin na busanii kutan. Laa. Viidiyoo raab jirta ati. Viidiyoo waan irraa kutan. Awwa daawwattootaa fi waraaba viidiyoo. Daawwattoonni nu waraaba jiran dhaabbadhu isa. Amma makiinaan kophaa yaa kiina duraa dhiisa taaksii. Awwa taskii ol beeku kalas chin nu qaba. Gubbaa sana irraa nu qaba. Daawwattoota kun harka nafxanyaatti rabbi isa baasee jira. Du'aayin keessan galma ga'ee jedheeti yaada. Bilbila kiyya naaf kennee kan inni silaa isin bilbilu. Bilbila kiyya narraa fudhanii. Ati ta bilbilaa isa itti maallaqa meeqa kafalle miti? Eessa fudhanii? Maallaqa walakkaa mana keessaa fuune walakkaa abbaa keetti irraa fuune biyyarraa. Mee wallahi. Abbaa kiyya maaliif ittiin kan tana yoo bulee? Abbaa kiyya maaliif? Hayi yoo achiin dhabamtee hoo? Yoo ittiin dhabamte uummanni kun akkanama godhu hin beeku. Inni namni waan jaan beektaa? Yaaddoo dhabamsiisee. Maal? Anaas dhabamsiisee rabbi. Harka wal qabadhaa hidhadhaa firoomaa guddinaaf qaroomaa weedduun bilisummaa yoo qabsaawan ammaa. Nabil Dafaati bakka Arabii bira nuun jedhanii baankii Arabiitti fiiguu jira jechuudha. Kun akkuma arkaa jirtan halkan irraa ammaan tana sa'aatii 7:30dha. Baankii Arabii bira dhaqaatii baankii Arabii irraa biraa fudhadhaa nuun jedhanii achi fiiguu jirra ammaan tana kunoo. Du'aa nuu godhaa kaa. Oh, hagatti amru kora. Harka taa'u. Akkamitti baaname? Harka taa'u. Asbee. Awwa dafii fiigi mee. Dafi ejjedhu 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 fiigi. Samaala fiiguu dandeessu harka hojjeta fiigi haa dafi. سرعة يا أخي سرعة سرعة مالك يا أخي يا أخي امشي سرعة أقول لك أنا سرعة. مالك ايش فيك يا وليد؟ أقول لك أنا امشي يا أخي. ايش فيك انت ايش مستعجل؟ يا أخي أنا مستعجل أقول لك امشي. يا ناهي كم بعتتني؟ 100,000. Yaa aboo makiinaa tan akkam korre maali namtichi dhamaan namtichi taskii kana dhaboo Hamza akkamuu taana dhiiroo alli. ODMG'n namicha kanaan dhama'aa kan irraa bu'e yookaan. Daawwattoota hordoftoota keenya namicha kunoo namichi taaskii nu oofullee nama dafee deemuu miti. Kunoo nama calliseetuma jimaa fi gurra namichi jimaa fi sijaaraa isaatti oofa. Kunoo akkana suuta nuun deemu jira. Kanaafuu obsaan nu isinillee nu turaadha. Hanqa dafnee bakka san geenya dafnee ni dhaqqabna jennee yaanna. Fiigu jira silaa konkolaataa kanaan aan oofee takkaa'uu Hamzaan oofee akka qilleensarra yaabbannee bakka san geenya. Kanaafuu nu faana turaa hamma xumuratti hamma xumura hanqa isa fuunee mana geessinutti rabbi nuuf haa mul'isu du'aa nuuf godhaadha. Waaqni isin haa gargaaru jedhaatii nuuf kadhadhaadha. Harka diinaati harka nafxanyaati erga rabbiin nuuf baase nagaa isinitti haa ta'u jedhaatii nullee nuufillee du'aayii godhaadha. Daawwattoota hordoftoota keenyaan isiniin jedhaa galatoomaa galatoomaa Oromoo keenya. Hoo kanumatti kan callisi. Yaa kun sharafa callisi itti kan simaa kanumatti ta'u. Akka duukaa godhu. Daawwattoota hordoftoota keenya baankii Arabii bira dhiyaannee jirra. Baankii Arabiin kunoo fuula keenya dura jirti. Fiiga qaamsa maal godhata? Mee fiinee deemnee bakka san laalla. Awwa miskiina yaa kunis. Laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ee isa gaafoo baankii Arabiin bakka kana. Baankiin san hin lafa. Baankii Arabiin kun otanaa mire? Yaa baankiin tana. Dheertuu fuula keenya dura. Ee dhiisi mee fiidee tan. Fiidee tan irraa lafa kaa'i. Dheenee laallamee bakka tana. Gaafasi bilbilan qabu amma yoo fedhe ni deema. Duba eessa amma bakki? Isu fiidiyoon irraa dhiisi mee horiinee barbaanaa deemu hin deemu. Fiigi mee fiigi fiigi fiigi. As jiraatuun oolumee. Silva. Daawwattoota hordoftoota keenya kunoo baankii Arabiin bakka tana. Mee dhiiroo eessuma kute gurbaan? Eh? Jiru hoo gurbaan? Wanni ifaan ibsee akkatti. Wo wo. Wa wa Waraabadhu. wa maal? Dhaabbadhu. Hai. Hamza. Oh Nabi. Awo yaaddo. Nabi. Awo. Awaruma jirta? Mucaa. Awaruma jirta? Awo hin jiru. Awaruma jirta gajjii kanutti. Yaara. Aboo lubbuunuma jirta? Haa jiraan isin jira. Manni amma isin darbe ijaan dhani. Maaloo kan fuula isa? Lubbuunuma jirta? Amma kabajni irraa ifani. Eh? Amma cirqiin irraa ifani. Jarqii. Eewa ijaan dhani. Ija sidhani? Ijaa harkallee qaamni guutuun na ilaala. Wallahi jine. Asin na busanii kutan. Eh? Asin na busanii kutan. Laa. Viidiyoo raabuu jirta ati. Viidiyoo waan irraa kutan. Awwa daawwattoota fi waraaba viidiyoo daawwattoonni nu waraaba jiran dhaabbadhu sen. Amma makiinaan kophaa yaa kiilan duraa dhiisee taaksii. Awwa taskii ol beeki kalas chin nu qaba. Gubbaa san irraa nu qaba. Si. Mucaa akkam si godhan? Amma waan gaafatu waan dhaqan. Laa lubbuun haftee fi Laa isin gaafatu waan dhaqan. lubbuudhaan haftee hammi si. Lubbuun hafee jira. Awwa akkuma si godhan yaa mucaan numa huqqatee haa. Bismillahirrahmanirrahim. Baga kan rabbi si baasan dubbatin. Awwa. Nuti barbaadaan kan haftaane. Awwa fi awwa ajjeesan jennee bar nuti rakkoo guddaa keessa galuu jiran nuti yaa. Alhamdulillah. Eessa irra mataa siin qaba bakka taasisu qaba. Ol ba'ee gama kanatti bakka taasisu dukkana keessa si buusaniira. Taaksii bakka tanaa waan argamu. Dukkana keessa si buusani. Eessa amma bakka itti bu'e amma qaba. Uffata tokko na darbanii jiran. Ayyaa isin urbaan. Isin urbaan. Achirraa qabanna. Eessa bas. Eh? Oromoon hedduudha achi keessa. Oromoon miliyoona. Laa. Awwa bar faannoodha bar. Nafxanyaan asitti illee nu jala dalagu jira akkuma biyyatti. Nama afaan hin beekne nama afaan beeku nama qabu kana afaan lubbuu ittiin hidhachuu fedhanii. Bilbila guyyuu hunda jireen bilbila waan tanarraa fudhatanii beekan. Ati immoo viidiyoo maal irraa irraa cufa iddoo. Viidiyoo daawwattootaaf waraabnu daawwattootaaf. Yaa kaameraa irra kalaas. Warra dhiise kaa daawwattootaaf waraabu jira. Dhaabbadhu si deema. Callisii deemka. Viidiyoo daawwattootaaf waraabu jira. Kalaas cuf yaa viidiyoon gaarii si. Viidiyoo daawwattootaaf waraabu jira. Kalaas. Koo beektee bakka tan? Kalaas daba fadheera. Eh? Jaamiyaa bira dhufne. Eh? Ah, jaami'aan asii tan? Eh? Amma kamallee kaameraa irra fidan irraa cufa. Kaameeraa ni waraaba. Qaama dhiise sodaa dhiise qaamarra. Laala. Osoo nan si bira jiru itti faannoon dhufee si qaba ammas. Laala sanii miti. Sodaa sun. Yeroo sana viidiyoo waraabuun maali? Eh? Dhiisi. Fayyaan mana koo mana irra jira. Hawaasa waa biyyi waa keessa taa'anii miti. Maaliif? Biyyattiin gala waan. Haa tun biyyi silaanuu biyyaa miti beekte tun. Ani amma waan dhaabbatu as keessa. Eh? As keessa dhaabbatu ni galaa jira. Akkamiif? Wallah. As booda ni gala. Biyyatti moo? Yaasmii mana. Daawwattoota hordoftoota keenya akkuma argaa jirtan kunoo Nabiil badee arkinee alhamdulillah fuunee amma gara manaatiin deemu jirra. Akkuma beekamu kunoo hedduu cicciraniiti uffata irra cicciranii hedduu takka tumanii rakkoo guddaan irraan kan jette haasawa. Waaqaaf haa galatu gara manaa deebisaa jirra jechaadha. Galanna rabbiti wallahi. Alhamdulillah ala kulli haal. Baga rabbi si oolche. Baga rabbiin harka faannootii si baase. Nafxanyaan nafxanyaadhuma. Nafxanyaan nafxanyama. Haya. Taaskiin qaba taaskiin qaba. Daawwattoota hordoftoota keenya kunoo arkinee jirra kunoo akka isaan godhani gurbaa hedduu takka ni miidhamee ni huqqate isaa akkasitti kunoo baankii arabii bira nu buusanii achirraa fuunee deemuu ni jirra. Abo lubbuun jiraatteemi? Maal viidiyoo waraabuu jirta? Viidiyoo waraabuu jira. Waan dhiisa haa iddoo jiruun qabna akka jiru. Laa daawwattoota fi waraaba viidiyoodha. Viidiyoo daawwattoota fi waraabuu jira. Garuu ati akkami? Waa nama jira alhamdulillah. Carki isaan tokko sirra jire? Awoo rabbi baga rabbiin harkatti irratti si baase. Ajaalan lubbuun ba'uudha lubbuun. Yaaddoo viidiyoo sana dhaabee kutatti. Maaliif? Cufaan gallaa oomchaa Maal? Mana firaa gala jee mana keenya adi. Duraa cuf jedhee kun asiin wayii jira faayu. Jarri- Makiinaa koree barnoo ilaa jira. Nafxanyaan moo? Eh. Nafxanyaan osoo si bira jiru dhuftee si buuti. Egaa jarri kun barattee waan takka mi'eeffatanii ta'u viidiyoo kaameraa achi qaban. Eh? Kaameraa achi qaban. Oolu dhiisi kaa. Haala isin marra daawwattoota marraa mi kana maal Warri nuti maxxansu jira viidiyoo dilloon tanaas. Maalirra chaanila kamarra? Jala ni jira. Awwamee mana yaalaa si geessine. Waa hedduu beektaa asirratti hin dubbatan. Nama viidiyoo kaameraa kanatti naasisuun fedhu. Mana yaalaa si geessine. Haa deeman beekan ijoolleen na bitanii bakka jiru sun amma eessa? Eh? Ijoolleen na bitanii. Laa amma naannoo mana keetti dhiyaannee jira. Sa'a takkaa fi sa'a takkaa fi Naannoo mana keetti dhiyaannee jira amma. makiinaan sa'a takkaa fi na oofte sa'a takkaa fi buqqisni na oofte na oofanii Eh? Asuma bosona kutaa. Jarri beektaa manni nama gurraacha. Jarri nama gurraacha nama keenya fakkaata. Jarri bara jara bare baran. Afaan keenya naasaan takka jira. Jara bare jarri uummata biyya tana dhalate beekte. Ee uummata afaan keenya kana si naasaani. Abbaan biyya tana haati biyya teenya. Daawwattoota kunoo harka nafxanyaatti rabbi isa baasee jira. Du'aayin keessan galma gahee jedheeti yaada. Waa hedduu na godhanii beekaa jarri. Bilbila kiyya naaf kennee kan hin silaa isin bilbilu. Bilbila kiyya narraa fudhanii. Ati ta bilbilaa isa itti maallaqaa meeqa kafalle miti. Quban qabdu ati maallaqaan kafalle. Maallaqa meeqa kafaltan? Isaa fudhanii? Isaa fudhanii? Maallaqa walakkaa mana keessaa fuune walakkaa abbaa keetirraa fuune biyyarraa. Abbaa kiyya maaliif ittiin kan tana yoo bulee? Abbaa kiyya maaliif? Hayi yoo achiin dhabamtee hoo? Yoo ittiin dhabamte uummanni kun akkana godhu hin beeku. Inni namni waan jaan beektaa? Yaaddoo dhabamsiisee. Maal? Anaas si dhabamsiisee rabbi sodaa dhume. Waan akkasii wal jechuun sirrii miti. Sibira bar shantaa fudhadheetiin qabdee. Shantaa fudhadhee gatu taanee niin gala jedhan shantaa gisa arguu jarri makiinaa taasii gubbaatti akka deemanii dhaphaa namatti godhaniituma na yaamanii ittiin achi dhaqee maal feetanii hin ceene feete jennaan maal feetan afaan arabiitiin wajjaasee karaa san boodarra mushuwaara feetaa naan jedhan mushuwaara fedhuun jedhan asiin nama nu beesi makiinaa qabachuu deema. Humnaan si nagan amboota. Laa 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 habiibii maal jedhaniitti kan beektaa misaamaa fi kana ajjamaa godhanii safaatanii kalaas nuti bakka kanatti deemannaan keenii ol seenanis hojii waan. Boodarra makiinaa cufa ulaa cufatanii sagalee kanna kanna dadhabanii achi keessa wal seenna kiyyaa tokko nu hedduu wal tumne ni sinin tume harkaa walii bunee mee tokko musaddasa baafatee na qabate kalaas sun booda kalaa jala jeetaa waan hin godhuun dhabee bilbila fuudhee turan yaasmiin irra bilbile kalaas urjii an qabameetiin jiraan jedhu manni tokko na qabee jira nama na qabee Achi keessa si qofa moo ijoolleen Oromoo hedduudha. Namni achi keessa hedduudha. Saba garagaraati hedduudha. Bakka namni hedduu achi keessa. Oromoo wanta jirti achi keessa. Oromoo jirti namni hundi ni jira. Garuu naannoo nama walloo isin beektaa nama bakka bakka ta'u hojjetan. Nama bakka si beeksisan san sin agarsiisanii nyaata egaa qoonqoo ammas si guddaan nyaatan. Beektaa waa hedduu yaa yaa domee cuf kaameraa irra. Haasa iboo osoo nas bira jiru nafxanyaa moo? Nafxanyaa garaa itaa arrallee haatu hiita. Laa akka jirru kun waan amma jiru kun Akkam bootis diimaa harka qaba harka diinaatii baate maali waa'een Oromoodhaa si baafte. Akkaan hin bilbilanne telefoona kiyya sanarraa fudhatan amma bilbila kiyya guddas waan takka. Sunaati lubbuun caalaan lubbuun baanaan. Ammi ishii wanni guddaan lubbuun ba'uudha. Baga rabbiin harka faannootti si baase haa faannoo si qabe. Awwaan barra dhiiroo biyyuma Itoophiyaa sana Addis Ababa bakka jiran sana jiraanse. Addis Ababa biyya sana jiran jiraanse. Addis Ababaan eessa jirti hoo Finfinnee dhabiiti. والله قد وصلنا يا اخي. خلاص وصل خلاص ارجع عادي وقف ايوه عادي عادي يا رجال مالك انت ايوه خلاص انزل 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 بسرعه قبوي دفي دفي قرب انا.